Nagaa akkam jirtu hordoftoota nagaa tube ani nagaadha isinis bakkuma jirtanitti nagaa akka taatan abdiin qaba. Har'a barumsi isiniif dhiyaadhe haasaawwan afaan Ingilizii baratamoo ta'an tokkodha yookiin immoo common English conversation kan jedhamanii waamamanidha. Haga xumura qophii kanaatti nu waliin turuudhaan beekumsa adda addaa akka argattan isin affeereera. Mee jalqabarraa haa kaanu. Don't mention it. Don't mention it. Isa hin haasayin yookaan rakkoon qabu bakka galumsa isaa irraa kan ka'e hiika lama qabaachuu danda'a jechuudha. Waan kana natti hin kaasin jechuufis don't mention it. Yeroo tokko immoo namni galatoomi yookiin thank you gaaf nuun jedhu rakkoon qabu jechuudhaaf don't mention it jennee fayyadamna jechuudha. Inni lammataa I don't tolerate his mischief. I don't tolerate his mischief. Shira isaa hin obsu. Shira isaa hin obsu yookaan shira isaa hin danda'u jechuudha. I don't tolerate his mischief jechuudha. Kabra I have completed the project. I have completed the project. Projecticha xumureen jira. Projecticha xumureen jira. I have completed the project. I appreciate your feedback. I appreciate your feedback. Yaada keessan nan dinqisiifadha. Yookaan immoo dubdeebii keessan nan dinqisiifadha. Waan ta'e erga dubbannee booda deebii keessan sana dinqisiifadheera yookaan yaada isin naa kennitan sun dinqisiifadheera jechuuf I appreciate your feedback jenna jechuudha. I will keep this idea in mind. I will keep this idea in mind. Yaada kana sammuutti nan qabadha yookaan yaada kana hin irraanfadhu jechuus ni dandeenya jechuudha. I will keep this idea in mind gaaf jennu yaadi sun nutti toleera yookiin waan qabachuu qabnudha yoo ta'e yaada kana sammuutti nan qabadha yookaan yaada kana hin irraanfadhu gaaf jennu I will keep this idea in mind jenna jechuudha. That would be perfect. That would be perfect. Inni beessa yookiin wanta ta'e filannoo tokko gaafa goonu wanti kun baay'ee nutti toleera taanaan inni beessa jechuu barbaanna taanaan yookiin filannoo sana keessa wanti nuti barbaanne isa yennaa ta'u that would be perfect. Inni sun beessa jechuudha. I will talk to you later. Booda sin dubbisa. I will talk to you later. Booda sin dubbisa. Gaafa jennudha jechuudha. It is my pleasure to see you. It is my pleasure to see you. Waanan si argeef gammadeen jira. Haga nama wal biraa turreetoo arganne tokko yoo itti dubbannu it's my pleasure to see you jechuu dandeenya jechuudha. Waanan si argeef gammadeen jira. Egaa dubbii har'a isiniif dhiyeesse kana fakkaata. Jedhaman kana jechuudha. Haasaawwan afaan Ingilishii baratamoo ta'anidha.
Wantoonni akkanaa dubbiiwwan nuti guyyaa guyyaan raawwannu keessatti nu fayyaduu danda'u jedhamanii warra yaadamanidha. Yaada asirratti qabdan karaa koomentiidhaan nu barreessuu dandeessu. Yoo isinitti tole like gochuu hin dagatinaa. Warri haaraa taatan subscribe godhaa. Nu waliin turaa. Nagaatti daawwadhaa. Waliin haga dhumaatti ni baranna jechuudha. Galatoomaa nagaan naa tura.